maal jette Oromoon ogumaaf maqtu bultiin gaariin bakka namni itti dhokotu bakka namni itti boqotu bakka namni itti gammadu jette Oromoon ogumaaf maqtu. Kanaaf uffata jechuun sun nama kabajaa addunyaa tanarratti waliif kannu jechuudha. Nama gama biraatiin uffanni oowwa sirraa dhorka qabbana sirraa dhorka jaarsaa jaartiinis akkasii jechuudha. Waan afaaniin illee dubbachuullee namatti ulfaatu jarri kun gisee haasawanuu qabbantiin ajjabeessite qabbantii namni kanaan akkanatti haasawaa mire jaartiin gaariin jaarsaaf dahoodha jaan abbaan manaa gaariin jaartiif dahoodha jaan jaartiinis jaarsaa dahoodha jechuudha. Gama biraatiin ta macarrashaa ta dhumaa jechuudha. Uffanni rabbii wanni haati manaa isiniif uffata abbaan manaa isin walii uffata wanni jeef waan uffanni raaha amma namni hojjetu gisee hojjetee mana galee uffata hojii kana firraa lafa kaayeti uffata raahaa kajaan uffata haati manaatis mana keessatti abbaa manaatiif raaha abbaan manaatis haadha mana isaatiif raahaadhaa jechuudha. Namni Oromoon akkeetu gisee maqmaqtu namni jaartii raaziyaa qabu nama dachii masloo qabu jetti. Namni immoo jaartii gaariin qabne akka nama dachii hattaa yookiin dachii dhallaa ittiin Oromoon dachii dhallaa qotuutii jan nama dhagaarra qotu jechuudha. Kaan ammoo nama dachii masloo qabu beeki gaanuti baadiyyaa dhalanne irra caalaa waan namni walii himuuni ooyirusanii beeki. Kanaafuu namni gatii uffataa beeku gatii jaartii ni beeka. Namni gatii uffataa beeku gatii jaarsi qabu ni beekaa jechuudha. Gama biraatiin uffanni yoo wasakhaame yoo baqaqe yoo sirra xuraawe dhiqatteeti tolfattee shittootti goota jaartiinis jaarsaaf akkasii jechuudha. Wal sattaran irrina walii guutan waan walirraa irratti hundaa'u waliif godhan jechuudha. Kanaafuu waa'ee uffataa kana keessatti namni tokko yoo huccuun irra baqayte imma yookaan huccuun irra wasakhoyte maal gootaa itti yoo gaafatte ta dhoote ni hodhata ta xurooyte ni dhiqata malee ciree yookaan akka biraa godhee hin darbu mataarraan naanneeffatee hin darbu jechuudha. Kanaaf guutumatti bultii jechuun bultiidha jechuun jaarsaa fi jaartii jechuun jaaraa fi jaartuu jaarmee jechuudha. Zawaa jechuunis jaarmee jechuudha. Jaartiin jaartiidha jaartuudha jaarsinis jaaraadha. Ustaaziif isaa wajjin osoo deemu jirru jecha tokko guyyaa tokko waliin kaafnee dubbanne jecha kanaanin si xumura gaafii teetii. Bultii keessatti irra caalaan ma'amareefu awwala irratti bultiin mana barnootaatiin jedhe. Mana barnootaa keessaa wanni bultii keessatti akkaan baratan hooggansa.